Mee sheeka kamtu barsiisaa kamtu baalagee jedhaa si gorsa. Uummata baalagee, uummata fokkataa. Fokkataan isa gaheessa jira. Mee hidhii isaa kana laalaa mee akka jiru mee rabbi jedhaati. Mee laalaa mee. Daabboo halkan dhayamaa bulteetiin ganama gadi baateen fakkaatu mee laala hidhii isaa kana akka jiru laalaa mee. Hidhii kotota kana baadhatee anaan waa jedhaa. Mee fokkataan isa gahee eessa jira? Fiiltarii beeraa ofi kaa'ee. Dhiira fiiltarii beeraa ofi keettotu na arrabsaa jechuudha. Fiiltarii dubartiin ofi keettu ofi kaa'ee na arrabsa. Bara osoo bifa ofiitiin nu gabbahee na arrabse. Akka dhiiraatitti fiiltarii ofirraa kaasii kootu naa waliin haasa'i. Fiiltarii dubartiin ofi keettu ofi kaa'e libbistikii dibadhu hidhitti yoo fiiltarii ofirraa hin kaafne. Argitanii hidhiin kan kee kun xiqqoo sii walitti kokontorraa'ee jira waan ta'eef hidhii akkana jijjiifadhu akka kiyya kanatti lalaafifadhu hidhii. Akka kiisingiidhaaf roomaantikiidhaaf sii tolutti haasa'uudhaafis sii tolutti. Hidhii kontorraa kana jechuudha qonyanyaa kana baadhattee anaan dhuftee waan jedhin. Dudda fardaa kan kooraa irraa hiikan kan fakkaatu kana baadhattee jechuudha. Anaan dhuftee waan jedhin. Narra naa si ajaa'iba bara. Fiiltarii dubartii ofi kaayee na arrabsuudhaaf bahe asirratti dawaa na himu bahe. Fiiltarii ofi kaayee jechuudha. Boq baaqaa. Amantii musliimaa dawaa godhatanii inuma waan nuun hin jenne asirratti. Kalaas isinii obsinee jirra. Isinii jadhibnee jirra. Isin obsinee jirra. Isin gayaa hin jiru. Akkas jedhan jedhaa hin jirru. Waa takka dubbataa hin jirru. Kolfuudha taphadhuudha muuziqaa dhageeffachuudha kalaas. Yoo sii ta'e akka dhageeffadhutti viidiyoo hojjedhu na gorsi. Ebelu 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 osoo hin jedhin. Yoo sii ta'e jechuudha. Yoo isinii hin taane ammoo cum. Bakka itti himi jedhan malee shari'aan teennas jechuudha. Argitanii kitaabni isin harka qabattaniitiin nama qura'aan isin harka qabattanii nu arrabsitanillee jechuudha. Akka waan bar qura'aanummaan kunuyyuu bara akka waan isaan irra bu'ee godhanii bara. Hay qura'aanni isin irra bu'ee moo eenyuun irra bu'e jedhinnaan ta'e an qura'aanni waan sallallahu alaihi wasallam nabiyyii keenya irratti bu'e se'a qura'aanni isin irratti bu'e. Mee na himaa shaakota kenna mee qura'aanni isin irratti bu'e. Sirratti bu'e qura'aanni. Bar baradhuu barsiisi jedhamee si kenname qura'aanni baradhuu barsiisi hadiisa barbaaddan kottaa na gaafadha bareechisee isin himaani isinii warra qara'aani jedhu caalli jechuudha bareechisee isin hima qura'aanni akka maal jedhu baradhuu barsiisi jedha malee qura'aanni deemii arrabse jedhu hin jiru. Fokkattuu naan jedha fokkataan isa gahee eessa jira. Shintibeetii keessa dhaabbatee of xabaaxabaa bulee guyyaa asirran irratti sheeka of godha. Xabaaxabamaa. Sijjamir namni obsa qabu jecha hadhooftu badduu siin hin jedhu. Namni keessi isaa kabajaa qabu, namni obsa qabu, namni waawannoo qabu, wallaa jecha badaa afaan irraa sitti hin baafatu. Jecha badaa afaan irraa sitti hin baafatu. Namitti fokkattuu san, maaliyyoo san. Fiiltarii ofirraa kaasimee. Yaa Faaxumaa fiiltarii ofirraa kaasimee. Mee eenyutu irra fokkata argita? Mee abbaa irra fokkatu anis fiiltarii ofirraa kaaseen gabbaa atis fiiltarii ofirraa kaasii gabba hiti akkasitti wallaallaa jechuudha. Hooleyyiin isaa ammoo deemaa iyyaa. Hooleyyiin isaa jechuudha argitanii hooleyyiin isaa iyyaa deemaa madhadhaa. Mana mana keessan banadhaa taaziyaa taa'aa. Hin beektani deemaa. Hagattii tanatti isin lakkoftee haati faaxee deebii isin hin deebiftu. Taaziyaa banadhaa deemaa mana bana banadhaati distiidhaaf. Mee sheeka kamtu barsiisaa kamtu baalagee jedhaa si gorsa. Uummata baalagee, uummata fokkataa. Fokkataan isa gaheessa jira. Mee hidhii isaa kana laalaa mee akka jiru mee rabbi jedhaati. Mee laalaa mee. Daabboo halkan dhayamaa bulteetiin ganama gadi baateen fakkaatu mee laala hidhii isaa kana akka jiru laalaa mee. Hidhii kotota kana baadhatee anaan waa jedhaa. Mee fokkataan isa gahee eessa jira? Fiiltarii beeraa ofi kaa'ee. Dhiira fiiltarii beeraa ofi keettotu na arrabsaa jechuudha. Fiiltarii dubartiin ofi keettu ofi kaa'ee na arrabsa. Bara osoo bifa ofiitiin nu gabbahee na arrabse. Akka dhiiraatitti fiiltarii ofirraa kaasii kootu naa waliin haasa'i. Fiiltarii dubartiin ofi keettu ofi kaa'e libbistikii dibadhu hidhitti yoo fiiltarii ofirraa hin kaafne. Argitanii hidhiin kan kee kun xiqqoo sii walitti kokontorraa'ee jira waan ta'eef hidhii akkana jijjiifadhu akka kiyya kanatti lalaafifadhu hidhii. Akka kiisingiidhaaf roomaantikiidhaaf sii tolutti haasa'uudhaafis sii tolutti. Hidhii kontorraa kana jechuudha qonyanyaa kana baadhattee anaan dhuftee waan jedhin. Dudda fardaa kan kooraa irraa hiikan kan fakkaatu kana baadhattee jechuudha. Anaan dhuftee waan jedhin. Narra naa si ajaa'iba bara. Fiiltarii dubartii ofi kaayee na arrabsuudhaaf bahe asirratti dawaa na himu bahe. Fiiltarii ofi kaayee jechuudha. Bok baaqaa. Amantii musliimaa dawaa godhatanii inuma waan hin jenne asirratti. Kalaas isinii obsinee jirra. Isinii jadhibnee jirra. Isin obsinee jirra. Isin gayaa hin jiru. Akkas jedhan jedhaa hin jirru. Waa takka dubbataa hin jirru. Kolfuudha taphadhuudha muuziqaa dhageeffachuudha kalaas. Yoo sii ta'e akka dhageeffadhutti viidiyoo hojjedhu na gorsi. Ebelu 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 osoo hin jedhin. Yoo sii ta'e jechuudha. Yoo isinii hin taane ammoo cuf. Bakka itti himi jedhan malee shari'aan teennas jechuudha. Argitanii kitaabni isin harka qabattaniitiin nama qura'aan isin harka qabatanii nu arrabsitanillee jechuudha. Akka waan bar qura'aanummaan kunuyyuu bara akka waan isaan irra bu'ee godhanii bara. Hay qura'aanni isin irra bu'ee moo eenyuun irra bu'ee jedhinnaan ta'e? An qura'aanni waan sallallahu alaihi wasallam nabiyyii keenya irratti bu'ee se'a qura'aanni isin irratti bu'ee? Mee na himaa shaakota kenna mee qura'aanni isin irratti bu'ee? Sirratti bu'ee qura'aanni? Bar baradhuu barsiisi jedhamee si kenname qura'aanni baradhuu barsiisi hadiisa barbaaddan kottaa nan gaafadha bareechisee isin himaani isinii warra qara'aana jedhu caalii jechuudha bareechisee isin hima qura'aanni akka maal jedhu baradhuu barsiisi jedha malee qura'aanni deemii arrabsa jedhu hin jiru fokkattuu naan jedha fokkataan isa gaheessa jira. Shintibeetii keessa dhaabbatee of xabaaxabaa bulee guyyaa asirran irratti sheeka of godha xabaaxabamaa. Sijjamir namni obsa qabu jecha hadhooftu badduu siin hin jedhu. Namni keessa isaa kabajaa qabu, namni obsa qabu, namni waawannoo qabu, wallaa jecha badaa afaan irraa sitti hin baafatu. Jecha badaa afaan irraa sitti hin baafatu. Namitti fokkattuu san, maaliyyoo san. Fiiltarii ofirraa kaasimee. Yaa Faaxumaa fiiltarii ofirraa kaasimee. Mee eenyutu irra fokkata argita? Mi abbaa irra fokkatu anis fiiltarii ofirraa kaaseen gabbaa atis fiiltarii ofirraa kaasii gabba hiite akkasitti wallaallaa jechuudha. Hooleyyiin isaa ammoo deemaa iyya. Hooleyyiin isaa jechuudha argitanii hooleyyiin isaa iyyaa deemaa madhadhaa. Mana mana keessan banadhaa taaziyaa taa'aa. Hin beektani deema. Hagattii tanatti isin lakkoftee haati faaxee deebii isin hin deebiftu. Taaziyaa banadhaa deemaa mana bana banadhaati distiidhaaf. የት ነሽ የት ነሽ የት ነሽ ህመሜን ስቃዬን ባየሽ የት ነሽ